Ashama harkahuni akkam jirtu nageenyu waaqayyo bakka jirtaniif kallatti jirtanitti isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii isiniin jira uummata keessanii uummata jaalalaa. Har'a viidiyoo ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufee jira. Akka viidiyoo dhumaatitti na faana tura waan haaraa beezawii waan haaraa. So viidiyoo kanaa aga xumura qophii kiyyaatitti na faana tura isiniin jira. Warroon immoo siifanii maatiin ta'anii. Maalii manni kiyya bal'aadha, wal seenaa taphadhaa, manni mana keessanii. So asumaan immoo duraan dursee bakka ayyaana irreechaa isiniin ga'e. Irreechi tokkummaadha. Irreechi bareedummaadha. Bareedumma keenya tokkummaadha. So irree keenya isiniin jedha. Bakka keessanii rabbiin kan bara naannu ga'e, bara dhufummaa ga'u irreechi keenya. Irreechi mallattoo tokkummaadha. Irreechi eenyummaa ofii baranii wal barsiisudha. Irreechi jaalala, irreechi hammataadha. So warroonni akka irreecha waaqeffata amantii warroonni waliin qaddabdan jirtu dhugaa rabbi. Nama kamiyyuu taate, saba kamiyyuu taate, amantii kamiyyuu hordoftee irreecha amantii gizee tokko tokko gizee walitti qabdan nama wannoo jedhu gizee tokko tokko hubachuun barbaachisaadha isiniin jedha. So baga keessanii hundi keessanuu isiniin jedha. Har'a akkuma agartan viidiyoo ajaa'ibaa isiniif fidee dhufe. Viidiyoon kunis kan maaliti jechuun keessaan hin oolu baga isiniin gahe jedhee jira. Akkuma agartanii isiniin jedha viidiyoon kun viidiyoo ajaa'ibaati. So viidiyoon kunis maalidha kan jedhu akkuma argitanii viidiyoo Soofiyaati namni wallaaltan hin jiru. Soofiin eenyudha hojjetta? Soofiin haadha manaa Toofiqii. So akkuma agartan haadha manaa Toofiqii. Akkasumas immoo beezawwee maqaan ishee hin beeku. Maqaan ishee harka badee jira. Gwaaddanyaa Toofiqii mucoota na viidiyoo waliin hojjechaa turanii yeroo dheeradhaa fi tuni haadha manaa tun gwaaddanyaa isaati. Garuu namoonni baay'inii ishiin bultii godhatu. Godhattee jirti daa'ima tokko qabdi. So namoonni baay'een akka waan Toofiq hiriyaa isaa duraanii kana jaalate yookaan fireendi isaa jaalate kanatti fakkeessu Soofiin haadha manaati. So tun immoo mucoon amantiin ishee kiristaanaa, mucaan musliimaa, Soofiin musliimaa. So Soofii jechuun Soofiin ishee tana kennu. Toofiq immoo abbaa manaa isheeti musliimaa, inni ishiinis musliimaa. Ijoolleen nikaadhaan godhatanii seera wanni kamiyyuu gaa seera qaba. Ishiin tunis immoo abbaa manaa qabdi, daa'ima qabdi. So abbaa manaa jechuun waa salphaa miti. Abbaa manaa jechuun akkanumatti yoo ilaalan abbaa manaa jechuun waa salphaa miti jechaadha. Abbaa manaa nam tokko abbaa manaa qaba yoo jedhan nama biraa wajjiniin eeyyamamaa miti. Nama biraa wajjiniin wanno hidhata hin qabu. Bakka namni sun beezawwee gaa'ela godhatee jira, bultii mataasaa dhaabbatee jira jechaadha. Kana nam tokko gaa'ela qaba yoo jedhan bakka bultii dhaabbatee jira, bultii godhatee jira, nama biraa na sobsiisu maaliin jedhu nuti akka beennutti jechaadha. Amma shamarran bara kanaa aniin beeku nam tokko heerumee ilmoo qabataanan even abbaa manaasaa wajjiniin wallolee yookaan oduu adda bahe osoo maal jedhee jechaadha. Wannuun jedhu jechaadha. Deebi'ee nama biraa wajjin, dhiira biraa wajjin hin haasa'u. Maaliif jennaani? Abbaa manaa qaba gaa. Abbaa manaa jechuun kabaja ofii, dawoo ofii, bakka itti daawwattu fakkeenyaaf jechaadha. Akkam jedhee isinitti immoo muundi guddaan tokko mana kee gubbaa jira haa jennu. Aduu yeroo hunda gadi ba'a yoo ta'e eeggadatta muka guddaa san jala maal fudhatta? Gaaddisa barbaada. So kanaafi gaaddisa barbaada jechaadha. Akkuma san gaammoo hiriyaan Toofiq duraan gizee Soofiin biyya Arabaa turte keessatti viidiyoo waliin hojjechaa turanii, waan hedduu waliin dalagaa turanii, bakka waan baay'ee dhibiin hin beektu namni viidiyoo dalagu yuutuubii yeroo hojjetan yuutuuba kee guddisuuf yookaan kaayyoodhaan milkeessuuf akka maallaqa sii kaffaluuf yoo ta'e dirqama nama wajjin hojjechuun barbaachisaadha. Dhiira dubartii yoo ta'e akkasitti yuutuubiin
nama guddatan isiniin jedha. So akkasi isiniin jedha yoo akkas hin taane hundumti keenya akkuma argitan kana nuti amma biyya Arabaa keessa jiraannee yeroo hin qabnu, nama hojii sa'aatii wal agarru hin qabnu, sa'aatii hojjannu hin qabnu jechaadha. So kanaafi yuutuubiin keenya haga namoota kaanitti nu ilaalamuu dide. Oduu yeroo itti kenninee kan hojjannu taane yuutuubiin keenya nu ilaalamuu danda'a. Maallaqa guddaa nu kaffaluu danda'a. Maaf akkuma namni kamiyyuu koo akka itti hojjateedha. Yoon hojjanne taa'e akkuma itti hojjatetti, yoo rogaan hojjatte maallaqa akkasumatti si kaffala. Yoo immoo qasqas goote akkasumatti qasqasaa ta'e siin jedha. So akkas gaana maaliif jechuu barbaadetanii amma kana hundumaa haasofte jechuun keessaa hin oolle. Namoonni baay'een hiriyaa Toofiq kan duraan turte tan akka waan nama soofii dhiisee ishii guree fakkeessu. Beezawee noo ishiin jireenya ofii jiraattii tun mucoon abbaa manaa qabdi, daa'ima tokko deechee jirti. Daa'imti ishii tirre bobba bareedduu tokko dhugaa rabbiidhas namedha. Namni yeroo tokko tokko namni bakka badaatti yookaan bakka namni tokko tokko amma akkatti yoo fataa jettii akkas bakka yoo bakka yuutuubii kanarratti yoo argin namu akkanatti akkasumatti hafuu fakkaata. Garuu goobazii tidaara ishii qabatte tidaara ishii wajjin taa'aa jirti. Maashaallaa rabbiin yaa eebbisuuf bu'u. Maashaallaa jechuudha. So akkasis ni jedha. Kanaaf maashaallaa jedhee jiraan akka kootitti rabbiin bakka naa ga'uuf yaa guddisuuf ilmoo ishii maaliif ree? Namni kamiyyuu gaa'ila namni hawwu waan gaarii nama hawwa malee waan gadhee muti. Innaa akkasis ni jedha. Kanaafi bakkaan ishiidhaa ga'u ilmoo ishii ishiirree hiriyaa ishii wajjin ishiidhaaf haa bulchuu abbaa manaa ishii wajjin jechuu fi ilmoo ishii ishii wajjin hiriyaa isin hin jedhu beezawee. Hiriyaa jechuun namoota jaalatan, namoota bakka nama jaalattu wajjiniin. So egaa irra viidiyoon irra isaan guyyaa qabatanii dhufanii namoonni baay'eenii wanta Soofiyaatti balleechoo jiraate dhiifama itti dhiifama gaafatte jirti. Garuu namootatu akkanaa Soofiin waa biraa akka bakka ishii miidhuudhaaf yaaddu namni akkana jedhee hinsiraamte waree beezawee nama tokko argatte daaree godhatan nama wajjin walitti riqatan godhatee naa dhugaa. Rabbi namni bakka osumaatiin balleechiin kana bakka namni balleechite jedhaa waan baay'ee jiraachaadha dhugaa. Rabbi ani waan argeef. So ijoolleen kun garuu hamma waliin turanitti hiriyaadha. Namni immoo hiriyaa ofii ganuu jechuun baay'ee gama kolfaatu ilaalaa gaameessinumtu. So kana garuu ishiin immoo yoon dogoggoree maatii kee duratti ifama gaafattee jirti. So ijoolleen lachuu garuu ani dhugaa Rabbi maalifi dhugaa dubbannee bakka aduu namatti lixxee buluu wayya. Tunis taanen wajumaaf tarii yuutuubiif dhaafuu ta'e malee waan akkasii sijjamar mucaaniyyuu waan nama akkasii miti. Garuu yaa'uga yeroo tokko tokko immoo dirqama namni akkana daawwatuu fi yuutuubii kana yeroo baay'ee jechaadha. Maallaqaaf nuti maallaqaaf jennee biyya baane miti isaanirra akkasuma. So akkasii isiniin jedha. Kanaafi waan akkasiiti isiniin jedhaga. Baay'ee tokko namatti tola. Garuu maalifi dhiifama wal gaafachuun isaanii waan gaariidha jedhee yaada. Namni kamiyyuu ni balleecha, ni dogoggora. Dhiifama yoo wal gaafatan waan gaariidha. Dhugaa dubbachuuf taananii namni dogoggora hin jiru. Inni biraa immoo amma ijoollee kana maal seetan wareetu walitti naqaa jira. Soofiin akkasiin jettee akkasiin jettee. Haga tokko namni keenya yeroo baay'ee jechaadha. Namni gizee wal jaalatee hin jaalatu. Maaliif ndoom isaan gaa haga tokko Itoophiyaa keessa jiraatanii agartanii jirtu hojii isaan hojjetan hojii boonsadhaa indee bizinasa haala gaariidhaan hojjetu. Maaliif yoo jettanii tokkoffaa galii isaaniitiif jireenya isaaniitiif, lammaffaa namarree barsiisuudhaaf. Maalifi namni tokko jabaatee hojjete akka jijjiiramu akka guddatu yookaan immoo biyya keenyattis hojjechuun akka jiru biyya keenyas hojiin akka jiru. So waan akkasiiti isiniin jedha. Waan akkasiiti yeroo baay'ee namni wanuma bakka beezawee an akka kootitti shamarran biyya Arabaati keessattu Soofiif fakkeenya guddaa taatee dubartii cimtuudha. So akkas isiniin jedha. Waan hundaafu isiniin jedha. Akkasii isiniin jedha.
ገረብ እና የሚብራሙ የቻላ ነሞኒ እናሞ ወልጃለተን ጅዱ ድዴመኒ በቃ ነምን የሮ ባየገ ዩአቲ በቃ ነመቶኮ ዩአቲ ነመቶኮ ጅኒ ወሌ ገልተ ስንጃለተን ማለፍ ከተ የንቤኮ ነገሩ ሴጠነ ተ ጅኒ እተ ሳኒ እንጃለተን ማለፍ ከጅብን ሳንቱ ቤክ አክስስን እንጀ ከናፍኳ ከና